Abeelo! Osoo haasofnu Abeelo kurkuritti cuuphaadhaaf waamamneera. Waliin deemna tole. Chombee koo ilaa al tokko na dhagee. Chombee. Natsaannetti na haasofsiisuun barbaada. Gadi na dhiisi. Kottu deemi, kottu deemi. Guddis baddee. Deemi jedha miti. Lammaffaa mana kanaa baata. Maaltu sitti irrate? Maal? Maal sitti irrisi? Callis, cal, cal. Eenyutu ba'e siin jedhe? Adabadhu taa siin jedhe miti. Lammaffaa gad baata. Siin ga'a. Dhiisi! Mucaa xiqqoo kanaan maal godhi ittiin jettuun? Akkamidha barbaree holachuun kun qoosaadha moo? Chombee, kottu. Lammatitti deebitaa jedhiin kottu dhaabadhu. Lammatitti deebitaa? Akka hin sodaanne. Itti deebitaa? siin jechaa jira. Jedhi. Hello. Chombee achi geera eessa jirta? Hello. Nan ajjeesaan. Gad hin dhiisu nan ajjeesaan. Diyaarii koo fidi. Si miti kan fudhachiise. Maaloo dhanni haa? Diyaarii koo. Diyaarii maalii anumaan agarre? Callisi. Si mataa keetu fudhachiise. Ijoollee abbaa argee funaantee natti fidaa. Situ na salphise. Diyaarii homaayyuu hin agarre ani Afaan kee maal cufi. dabar. Garuu maaliif na gante? Waanan si amaneefi nama akka taatu waanan godheefi manatti salphattetti waanan si deebiseefi.